fincila itti beeyna mormiis itti beeyna itti guddanne itti dhalanne itti guddanne hin dhaalle hin fincilla yoo jenne ummanni kun finciluu qaba jennee gaafa murteessine hin goone hin labsine kun rakkoon qabu kana yoo shakkan weeguu qaban rakkoon hin jiru wanne dukkana keessa deemnee fafakkeessaadhaan duuba deemnee jennuuf hin jiru labsaa turre kaleessas nu beeku labsaa turre hoggaa labsin immoo guyyaa isaa bakka isaa naamusa hordofamuu qabu tarsiimoo hordofamuu qabu code of conduct clear lafa keenyatti kan ittiin deemaa turre gara fuulduraas hin goona kana beekuu danda'uu qaban hin goona yoo adeemsi seeraaf sirna adeemsi dirree siyaasaa keessatti godhamu hin danda'amne ummanni sun mirga isaa deebisuudhaaf finciluu qaba jennee gaafa murteessine hin labsina kana akka amma isaan yaadanitti biyya keessa waan jiraniif kanan godha yoo kajaan taate isaan wrong nuti qabsaa'ota qabsoo biyya kanas kan galle qabsoo fi biyya alas waggaa turre qabsoorra turre jechuudha kanaaf siyaasaa fafakkeessaa keessa seenuu barbaadu ammatti kan mootummaa gaafachaa jiru clear and clear kuni gaafii siyaasaati miti gaafii lubbuuti ilmi Oromoo intalti Oromoo har'as gadaa kana keessatti ajjeefamuu hin qaban